Daawwattoota keenyaa nageenyi badhaadhaa oduu OMN qabannee jiraanna. Oduun keenya kun kallattiidhaan tamsaasa OMN irraan kan isinii darbu oduu gaggabaaboodha. Oduu kanaa wajjin an Usmaan Kumeeti. Godina Harargee Bahaa Aanaa Dadar magaalaa Qobbootti humnoonni koomaand poostii leenjii milishaa isiniif kennina jechuun namoota humnaan qabanii guuraa akka jiran maddeen keenya OMN itti himan. Akka maddeen keenya jedhanitti gandoota Aanaa Dadar hedduu irraa namoota 30 ol qabanii jiru. Kana malees gareen koomaand poostii saamicha qabeenyaa irratti bobba'uun himamee jira. Magaalaa Sulultaa keessatti sarbamiinsi mirga namoomaa humna loltoota wayyaaneetiin gaggeeffamaa akka jiru jiraattonni dubbatan. Miidiyaaleen to'annaa adda bilisummaa uummata Tigraay jala jiran biyyattii keessatti nagaaf tasgabbii mirkanaa'ee jedhanii sobuu isaanii illee jiraattonni qeeqan. Godina Harargee Bahaa Aanaa Minootti poolisoota liyyuu hayiliin dhiyeenya kana erga namoonni 3 ajjeefamanii kaasee ammayyuu haalli jiru yaaddeessaa ta'uu jiraattonni dubbatan. Poolisoonni kun ammas gara naannawaa laga Raamisiitti ce'uun wayita tarkaanfii wal fakkaataa jiraattota irratti fudhachuuf jiranitti karoorri isaanii jiraattotaan fashalaa'ee jira. Labsii yeroo muddamaa irraan kan ka'e godinaalee Gujii fi Baalee irraa dargaggoonni hedduu manneen jireenya isaanii dhiisuudhaan bakka biraatti baqatanii akka jiran maddeen keenya gabaasan. Jirtuu giddugala daldala biyyattii ta'uun kan beekamtu magaalaan Awwadaay dhiibbaa sirna wayyaanee irraan kan ka'een kufaatiin diinagdee akka qunnamaa jiru baramee jira. Egaan daawwattoota keenyaa oduun gaggabaaboon kallattiidhaan ammaan kana tamsaasaa jirru ammaaf kanuma bal'ina oduu keenyaa wajjin haga walitti deebinutti turtii gaarii.